keessallee deemnu bu'aa bayyee kan keessa dabarru kan gara fuula duraatti nu adeemsisu abjuu nuti boriif qabnudha. Dargaggummaan humna daangeffama hin qabne dadhabbiin kan keessa hin jirre bareedinaan kan tolfamee yeroo miidhagaa hunda keenyaaf kennamedha. Abbaan galaa keenya har'aa abjuu keessaan duukaa bu'aa jedha. Mul'ata yookaan abjuu qabnaa? Fuulduratti maal aggaamne? Abjuun keenya dhalootaaf bu'aa maalii buusa? Nuuf hoo abjuun duukaa buunee hojiirra hin oolle bu'aan isaa hir'ibaaf qofa ta'uu hundi keenya beekna. Gosni isaanii, hojiin isaanii, tajaajilli isaanii kan daran baay'atee biliyoonotaan kan lakkaa'aman konkolaattonni hedduun gamaaf gamanaan karaa isaaniif hojjetamerra addunyaa keenya keessa yaa'aa oolanii bulu. Konkolaataan yeroo jalqabaaf mirgi abbeentummaa yookaan beekamtiin kalaqa sammuu kennameef yeroo jalqabaaf kan hojii eegalame waggaa 1931 har'aa jechuun akka lakkoofsa Awurooppaa bara 1886 ture. Kalaqaan argannoo kanaa nama Kaarl Benz jedhamu konkolaataan akka ammaa miidhagee haaromee fooyya'ee bareedee osoo teeknoolojiin ammayyoomee konkolaachisaa malee deemuu eegaluu isaan dura abbaa gommaa miila sadii ta'ee hojjetame. Maqaa isaas mootor waanga jedhee waame. Mul'anni kun akka fiixaan ba'uuf haati warraasaa qabeenya ba'u yookaan maallaqa kaffalamu hundaan deeggarsa gochuun tumsa taasifteetti. Konkolaataan kun erga hojjetamee gara bara giddu galeessaa akka lakkoofsa Awurooppaa 1886 geessa. Haa ta'u iyyuu malee har'as taanaan namoonni baay'een filannoo konkolaataaf qaban yeroo gaafataman ammayyummaaf miidhaginni inni qabuun oomisha jarman kan ta'e kan amma Kaarl Benz ga'uun jiru jedhu. Kaarl erga mirga abbeentummaa argatee konkolaataa abbaa luka sadii haa ta'ullee malee waggoota sadii booda dhaabbata haaraa beenzii fi sayii awutomoobil kan jedhamu hundeesse. Dhaabbanni kunis yeroo ammaa dura bu'aa konkolaataa kan ta'ee fi yeroo yerootti fooyya'iinsa adda addaatiin kan mul'atu Mercedes Benz bu'uura ture. Akka yaalii fi ka'umsa fardaan harkifamu hir'isuuf yaadamee kan hojjetamedha. Maqaa Mercedes jedhamu kana kan argattes lammii Awustiraaliyaa mucaa umurii waggaa 11 kan taate irraati. Abbaan ishee konkolaataa ispoortii 30 erga ajajee booda konkolaattota ajajaman kunis akka lakkoofsa Awurooppaa bara 1901 raawwatame. Bara 1902 eegalee Mercedes Benz jedhamuun beekame. Konkolaataan argannuwwan rakkoo hiikoo ta'an baay'ee jiran keessaa baay'ee keenyaaf deddeebii keenya guyyaa guyyaa keessatti konkolaataan fedhii bu'uura dhala namaa yookaan basic needs akka ta'an konkolaataa malee ba'uuf galuun salphaa ta'uun ergaa fi waggoota hedduu lakkoofsiseera. Dhaabbanni kun konkolaattota abbaa miila sadiin karaa habanu malee jaarraa 20ffaa keessa konkolaattota teeknoolojii ammayyoomeen gaggeeffamuun yeroo waliin kan adeemanii fi kan dura bu'an 570 geessifatee ture. Bara 2013 akka lakkoofsa Awurooppaatti oomisha isaa biyyaalessaaf filatamuu ta'an miiliyoona 1.4 geessisuun addunyaaf fedha namootaa guutuun galii isaatiin kaazinaa isaa guuttate. Yeroo ammaa immoo bara keessa jirru kana keessa gurgurtaa doolaara biiliyoona 1.8 gurguruun bu'aa doolaara biiliyoona 29.2 gurguruun akka gabaasaa Forbisitti sadarkaa 17ffaa irratti argama. Waan hojjeteetti beekame kanatti boonee osoo of hin tuulin waan fuuldura isaa jiru fageessee ilaaluudhaan gara argannoo caalu kalaqootti xiyyeeffatee hojjechaa jira. Beekameera jedhees qulqullina hojii isaatii utuu gadi hin buusin kabaja maqaa dhaabbata isaatii eeggachuuf har'allee dorgomaa hangita hin qabnedha. Dhaabbileen oomisha konkolaataa qaban addunyaa kanaas har'ayyuu mirga abbeentummaa isaanii kabajuun oomisha konkolaataa tokko tokko irratti abbaa kalaqaa hangafaa isa ta'e kanaaf kaffaltii kennaa jiru. Daawwattoota qophii galaa har'a waan xiqqoo hojjennee of tuuluu irraan kan ka'e
qooda guddachuu kan gad of boofne, gabaa keessaa kan of baafne meeqan keenya laata? Waan hojjettan qulqullinaan hojjechuu, fudhatama qabdanis dabalaa deemuudhaan dorgomaa keessan caaltanii argamuuf hin dhibaayina. Abjuu keessan dheereeffadhaa malee hin gabaabsinaa. Gad of deebisuudhaan maamiltoota keessan jaalalaan qabadhaa. Waan guddaa hojjechuutuu dandeessanii nuffitanii tuqaa hin kaayinaa. Inni caalu ammayyuu biran gaafneeti. Qarshii qofaa argachuutti hin xiyyeeffatinaa. Akka nama dhaloota boriif hojjetuuttis hojjedhaa. Qarshiin argattan hin dhuma. Waan hojjettaniin ni jajamtu ni tuffatamtus. Baay'ina qarshii fi sadarkaa barumsa keessaniin kan yaadatamtan osoo hin taane gumaacha dhalootaaf galaaftaniin yaadatamaa jiraattu. Dargaggummaan keessan furmaataaf haa ta'u. Waaqayyos warra sammuu qajeelaa akkasii qaban deeggaruuf dhaabatee jira. Waaqayyo namoota yaada qulqulluu akkasii qaban guddisuu fi seenaa ittiin hojjechuu barbaadudha. Yeroo amma keessa jirru kanatti konkolaattonni konkolaachisaa hin barbaannu jechaa jiru. Miidhaginni isaaniis kan afaan nama barsiisee nama raajeffachiisudha. Boorri isaanii garuu Kaarli Beensidha. Isatu hangafa. Fakkeenyas konkolaattonni akkuma bifaan gargar ta'an elektirikaan, bishaaniin, ifaa aduun kan socho'anii fi keemikaalota adda addaa fayyadamuunis jalqabameera. Boriif immoo maaliin sochoofamuuf yaalamaa jira laata? Isinuu maal yaalaa jirtu? Burqaan ogummaa Waaqayyoo waraabamee kan hin dhumnedha. Galaan keenyaarraa akkami dhamdhamni isaa mi'aawaa ture? Maaltu irra ta'e? Ni fooyyessina karaa bilbilaa, karaa miidiyaa hawaasaa yookaan sooshaal miidiyaa yaada qabdan nuun ga'uu hin dagatina. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa dhimma yookaan yaada nuti qorannee isiniif akka dhiyeessuu barbaaddan teessoo keenyaa nuun ga'uu dandeessu. Yaa ijoollee biyya keenyaa, ergaan keenyaarraa kana fakkaata ture. Jabaadhaa, tattaafadhaa. Kaayyoof abjuu sirrii qabaadhaa. Gooftaa keenyattis jajjabaadhaa isiniin jechaa torbee dhuftu yoo gooftaan jedhee galaa dhandhama addaa qabu gudunfannee dhufna. Seenaa kana gara afaan Oromootti kan hiike Iyyaasuu Kabbadaa. Seenessee kan isinii dhiyeesse immoo Anilalii Girmaati. Hanga torbanitti nagaa Waaqayyootiin nuuf tura.